akkam jirtu daawwattoota televizyiinii OBS. Amma kan argamu magaalaa Shaashamanneeti. Magaalaan Shaashamannee ayyaana turizimii addunyaa akka Oromiyaatti yeroo 15ffaaf babal'inni teeknoloojii misooma turizimii keenyaaf jedhuun kabajamaatu kan jiru. Akkuma dubartii argaa jirtan dubartoonni, shamarran, maanguddoonni fi dargaggoonni uffata aadaa isaanii uffatanii sirna yookiin shubbisa aadaa Oromoo garaagaraa agarsiisaatu kan jiranu. Nutis asitti kan argamne sirni ayyaana turizimii akka Oromiyaatti kabajamaa jiru kun maal fakkaata kan jedhu sin biraan ga'uu fi sirni kun egaa taateewwan garaagaraatiin kan kabajamu. Agarsiisni aadaa kun akkuma jirutti ta'ee sirnoonni biroos jiru. Hanga xumuraatti nu faana tura. Nutis hordofne kan sin biraan geenyu ta'a. An Anwaar Firdisaati. Ogeessi kaameeraa keenya immoo Sayyid Huseen Abdul Qaadiri. Woo!
shume lama fabiyir marhabale wali rabbi tuna shume lama fabiyir مرحبا يا ولي رب تلوش وملما فبيني مرحبا يا ولي رب تلوش وملما فبيني مرحبا يا ولي رب تلوش وملما فبيني مرحبا يا ولي رب تلاش وملما فبيين مرحبا يا ولي رب تلاش وملما فبيين مرحبا يا ولي رب تلاش وملما فبيين رب تلاش وملما فبيين رب تلوش وملما فت مرحبا رب إراكي يا إراكي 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 يا إراكي مرحبا ولي رب تلوش وملما فت
daawwattoota keenyaa amma immoo bakka meeshaaleen aadaa nyaatni aadaa fi qabeenyi oromiyaan qabdu agarsiisaaf itti dhiyaatetti argamneerra. Mee qabeenyi as jiru kun maal maal isa jedhu simbiraan keenyaa? Tole, maqaan kiyya garii beetaa Fasaa jedhama. Aanaa koo faleetee godin Arsii Lixaatti. Asii gaa qabeenya nyaatni aadaa as jira, meeshaaleen aadaa garaagaraa as jiru. Walumaa galatti maal maal fa'aa qabatanii dhiyaatanii maaliif? Wanni qabannee dhiyaanne koofaa warqii qabna, koofaa bacho'oo qabna, akkasuma immoo halaqanaa qabna, micciirraa qabna, akkasuma koofaa budhaa qabna, aanaan qabna, akkasuma qabeenya uumamaa irraallee qullubbii qabna, hundee diimaa irraallee hin qabna, akkasuma dinnichaa qabna, boqqollaa qabna, shaanaa qabna, akkasuma waan uumamaa albee qabna, mooyyee qabna, akkasuma buunshoo qabna, ta'aadaa durii itti sirbanii qoloo qabna, wantee qabna, akkasuma ciicoo qabna. Kun ammoo gaba ta'a. Oroboon achi aantutuun ammoo carfii ta bookaati. Ta'anaa itti raasan oduu hin taane carfii bookaati guddoon suni. Kun ammoo carfii bookaa jedhamti. Damma itti kaayan jechoota gisee damma gugurdaa gaagura keessaa yoo haranii jedhanii is itti kaayanii akkuma dhadhaatitti achi bilchaatee urgaaya. Kun ammoo orfoo jedhan, orfoo raasu'ooti. Horii gugurdaa namni aanan baay'ee qabu isitti raasa. Yoo ammoo horiin nama irraa gu'ee bonni qabee jedhe carfii xixiqqoo jedhanii tunniin ammoo tajala deemtu. Ta'ana horii xixiqqoo horii lamaa sadii raasanii akkasumaan hundi isaatu oroobootu jira. Akkasumaan wanni hundi isin argitan kun ciicootu jira, boraatiitu jira. Akkuma argitan kana hanfale'atu jira, qanafa'a jira. Filaa jiraa. Tun ammoo yeroo meeshaan kun hin jirre, yeroo meeshaan kun hin dhumne kobolaa jedhanii muka irraa bocanii kanatti horii elmatanii kanatti ittiin dhuganii aadaa Oromoo teennaati. Qorii qabna, sabaree unsiisaa qabna, akkasuma meeta qabna. Waa hedduutu jira. Ka dhiiraa ammoo warri dhiiraa ibsuu danda'a. An ofirraa yoo qabe, tun ammoo ofirraa yoo jalqabe, kun ammoo callee faaximee jedhamti. Tun ammoo midhoo jedhamti. Kunillee akkasumaani kaafuraa jedhama. Kun ammoo xinqishee jedhama. Xinqisheen tun heddu. Kun ammoo fororaa. Tun callee addaati. Tun jomoree mormaati. Ofirraa yoo ka'e akkasuma ta harkaallee hin jirti. Aadaa guutuu qabna, seera guutuu qabna, kadhoo qabna. Bonkoo jechuu kunillee bonkoo aadaa kadhoowwan irraa hojjetamu. Sadarkaa hundaanuu boca irraallee kunooti. Qabeenya uumamaa irraallee waa hedduu qabna. Kun ammoo qoobii dubartiin teenna duri takkatti naa kenna. Gisee jalqabaa fi guftaan kun hin jirre. Gisee islaamummaan hin dhumne. Dubartiin teenna qannafa irraa mataa ofii yoo dhayatte akka isii roobni hin dhoomne, yoo roobaatii fi rooba irraa ittisaa akkanatti mataa godhatte, mataa ofii dhayattee yoo jette dhadhaatti yoo ibsatte mataa isii keessa roobni galee hin ajeessu qoobii isii godhatti jechoota hawwata keennaati. Jalqaba kanarraa kaatee sadarkaa kana dhufte. Kun ammoo gimboolaa dhoqqee Oromoon dureessa. Yoo horii ofii dallaatti galfatee jedhe manaa dubartiin teenna ammoo isaan hartee gara maasaatitti geessite misoomaan dalatti kanneen qabna. Kan hafe ammoo waan baay'eetu jira. Faaya dhiiraa dhiirti ibsuu dandeetti. Kunooti akkasuma meeta. Meenni sun ammoo ka guyyaa qaadhimaa dubartiin Oromoo yoo kadhatan akka amma tasa heerumtuu miti. Abbaa dhaqanii gaafatanii nuukeyyoo jedhani mucayyoo takka abbaayyoo kenne fidanii meeta jedhanii itti godhatanii quraama qabdi jedhanii dheessanii namni tokkollee isiin gahu haqa abbaan suni waggaa lama teettee, sadi teettee, shan teettee eega hidhate isiisan qaadhima qabdi jedhanii. Tun ammoo yeroo jalqabaa amma maal maal ta'eeti muu warqii ittiin cuunfan jechuu kun kinchoo mukaa jechuu ka warqii hin cuunfanii. Kun ammoo jaayii bassa'aati. Akkasuma albee aadaa keessatti yeroo jalqaba gingilchaan hin jirre Oromoon isimaa warqii murtee kaate isimaan nyaatanii qabeenya akkanaa qabna. Itiilleen tun ammoo ta guyyaa fuudhaa heerumaati. Guyyaa gaafa intalti takka heerumtu gaafa hamoommonni fuudhee galu isii garaa bal'isanii garbuu itti buusanii sardoo itti buusanii haati bada'aasu irra teettee asirratti aftee akkasitti garaa isii bal'isanii horii margi jedhanii achirratti teessisanii balbalatti yoo galte bifa kanaan gara manaa seensisanii waan akkanaa qabdi Oromooni. Kanaafi kun ammoo buunshoo sirbaati. Dubartootatu ittiin sirba. Seera qaba. Dubartiin hin heerumnetu ittiin sirba jechuu aadaa teenna keessatti. Ammoo ta heerumtellee abbaa manaaf otti hin sirbitu malee yookaan abbaa manaa kadha amansiiftee isa kadhattee yoo inni hamoommotaaf lixxe akka seera aadaa Arsiitiitti mana cufattee mana ittiin sirbiti. Buunshoo sirbaati. Tun ammoo mooyyee bunaati jechuudha. Aadaa teennaati. Guyyaa heerumaallee, guyyaa cidhaallee, guyyaa kamuu nu biraa hin haftu mooyyee.
kunniin ibsamee jira achumannaa dhiisaati. Kanaaf waan baay'ee qabna. Aadaan teenu ammoo hedduutu jira garanatti. Kun ammoo gisee jalqabaa fi siniin wamaa wanti hin dhugne qulluu buna ittiin dhuganii akkasumatti jechuu kanatu hin bareeda. Akka amma lafatti galee ture kana miti buna ittiin dhuganii bunni isaa hin qabbanaa'u namatti tola. Kun ammoo qabee daa'immaniiti. Qabee daa'immanii daa'imman ta'a guddisaniin jechuu guddiftuu daa'immaniiti. Bifa kanaan akkanatti qabanii guddiftuu daa'immanii tan isiin aanaa obaasanii isiin guddisanii yoo akka tasaa haati dhibamte yoo haati gabaa biraa deemte daa'imti sun hin beeloftu bakka harmaa bu'ee aanaan qabee daa'immanii tan isiin hunsiisanii bifa kanaan qabna sardoo qabna kophee qabna bifa kanaan qoloo qabna akkuma argitan kana kun waaccaa jedhanii durgisee jalqabatti meeshaan ammayyaa kun hin jirre kanaan fayyadamtii Oromoon. Bifa kanaan waa hedduutu jira agarraa kanallee boraatiin jirti. Kun ammoo boraatii uumamaa ta'aa da'aati. Achillee ta'a ammayyaatitu jira. Akkasuma qoriillee hedduu qabna, ciicoo qabna, sabaree qabna. Sabaree unsiisaa ta'a abbaan manaa ittiin hunutu jira. Sabaree keessummaatitu jira. Wal tartiisiin waan ta'eef qanafaa qabna. Qanafaan kunillee hiika qaba. Guyyaa gaafa boqachiiftuu qanafaa kana yoo ilmaa ji'a jaha, yoo intalaa ji'a shanii. Haga gaafa guyyaa sanitti isiin kallacha ofiitii qanafaa kana boqachiiftutti orma dhiisii abbaan manaallee isii tuquu hin danda'u jechuun. Isii kabajanii yoo gabaallee dhaqxe dafanii qanafaa kallachaa qabdedhanii isii waan bitattu dursa kennanii fi dafanii hin geegessaniin kabaja guddaa qabdi. Gabaallee yoo dhaqxe karaallee yoo dhaqxe hattaa bakki buutuun malkaallee yoo dhaqxe deettuu qanafaa kallachaa qabdedhanii yoo gabaa waa bitattu iyyuu eebba qabdi kabaja qabdi. Orma dhiisii abbaan manaatu haga qanafaa kana isiin boqachiiftu namni isii tuqu hin jiru. Yoo ammoo akka tasaatitti tuqee argame yakka guddaa qaba. Hiika guddaa qaba. Maal qaba? Ateete hirqamu baala. Meejaaltoo waamaa dirmamu laala jetti yoo mataan ililfatti yoo mataan itti dhiyaatti dubartiin isiitti hirmaatti. Ateete hirqamu baala. Meejaaltoo waamaa dirmamu laala dubartiin itti dhiyaatti eega yaate achiin duuba hin baati. Dhaltii qalaniif isiyyuu dhaltii tumame haa abbaan manaa tumu haa ormi tumu yakka tumamuu hin qabdu. Dhaltii qalanii fi eega baatee jette waan jettutu jira. Ateete hindaatu dhalee hindaaku galee tumbaatu malee jettiin achuma taatee yoo qaluullee dhabanii fi guyyaa tokko lama baatu jaarsi itti dhufa. Shanachi jidduu bu'ee iltee dhinnaa gaafate achiin duuba maaltu si dhibee manaa si baase jedhe jaarsi gaafate dubbii isii fuudhanii guyyaa itti qabanii fi siinqeessa achi boqachiifte. Galti malee fudhattee hin galtu haga qalattu hin kaatu bakka sani. Achillee yoo kaatee qalanii fi jedhan ateete burqituu lama lachuu wal ilaalti. Yoo dhiisee galee boru natti faanti jette hin galtu haga qalattutti maaliif adda isin yoo tumamte boru yoo isin dhiibtee galte tabiraati tumama jetteeti yakka. Akkuma amma yookaan seera dhaqanii mataan seerri guddaan siinqee teenna dubartiin teenna kabaja qabdi. Gaafa siinqee qabattee baate namni si afoo hin lufu sardoo kennanii fi ulfinna qabdi hin tuqamtu. Kanaaf amma deebitee maal qabdi gisee hadhaatitti deebitee nu jalaa laaftee jirti baddee jirti. Aadaa nu dhaqqabne tanaayyuu uummanni keenya dhaqqabaa hin jiru. Ijoolleen teenna amma duuban nu jalaa deebi'aa jirti. Dhaloonni ammaa kanaayyuu hin beeku. Kanaaf akka addunyaatitti beekamuun isaatiin meeshaan keenya wanni nu qabnu kun nu galmaa'uun uummata keenyallee barsiisaa deema addunyaafillee ufafoo nu deema. Amma akkuma mucattiin tiyya jette nu aadaa teennaafis seenofnaa hin dheebonnaa. Nyaata aadaallee isii nu argisiifte. Halaqanaan kunillee halaqan akka jedhamu kun guyyaa qaba. Micciirraan kunillee guyyaa qaba. Waa hundi nu nyaata Oromooti. Nyaata Oromoon kalee bultuuni ka kalee ooltuuni. Aanan illee waan kalee bullee oolluuni. Amma meeshaan kun ka mucattiin tiyya mudhifte kun orpoon kun ka gannaa ka yoo aanan guddaati. Ambi orpoo kanaa gateera kofaleen ganne aadaa ofii akkana cuphatteerti kofale. Orpoon kun ammallee nurraa raasoon namne keessi si aananii sabaree teenna keessi aananii. Tuni otteetti raabnu gisee bunaa isin raabnaa. Maal jedhaa raabnaa? Saayya gomboo yoo itti raasan bareeddi orpoon jedhaa raabna diida teenne irbee kaayanne.
saya lali ulfinna ke misa seti garin jedara abna anan kana da qaba oromon mafi ambi amma gise kana man kattu da chaera moqa nor ikuni adalle harkanun banne hinyatan abballoni hinyatin ke summan wa hunda to kofale nar kajira oromo arkalle udujiru kofale nar kamban amalle gar itujira gabatan kuni duryo intala gurgurani bachu micirran fe anjedani yo molida godan kamolida ti basani itigabbu sani achinya ta harkuma kai amarunya ta himballe hamban kun amalle nu har kajirte rabbi ngadani ha gayu sin kente nalle kale sata wolin jarre hinganne ha gadda ta adante na debite gammanne gudun fanne itigammanne har ka qamna kunille bon koloni gogaloni te mida fanne hin uppanna kuno ka du uppanne to bulle du uppatane to bulane amma de isangata ne kun ammo worja je dama durin qadimani haftu tu sirbani worge de dalite worja leon tu bite je da sirbiti haftun ada kana mulu akana kenera halu yo so biya kuna biya tamba biya sanga biya loli biya ada biya be kam ko ta adapta de kam biya bulli sumar biya wonni ma kitam ke sar kam ana san kana ta yadi mesha na ada kenna mesha dangan kam kun le elem kun pori kun I gabata gabata marka kun killa kun masobi kun dibbe kun kabala kabala sirba kun bunsho kun barati Borati na mota ada romo gafa gabane mana kenna herunu kai tinermu ta kabajja gab ta adat borati ta na mbo namni o na maferki se abba mana du ba eyya ma satin du ba nerki sani ada romo tin itti gafa ta mani itti yakkani itti kalani hokka ba kungalcha har tuni de ofda e ta ba borat tuni kube adi ma jetto adi ma namni to ko shamarti ti ta kayo wa raqa ba jede gafa ta adi ma kana gafa rako ada arti tuni romo kun elellani kun fida kun met meta lechon woy meni woyu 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 namni meta kana urra kab woyu kun kaba jama jacho asaw de ni kanafa kanafa namma waba yan fayyad de tu kaba jaka de tu kaba jaka bi haga ji ajaha hini datti kana ke nati ana kokosati makan ki yadde shuru korre jama ana kokosa ganda diki ora jama mesha kamnu ke sa wan kamnu ko pesine finde jira garti safi eddo eddo ba shannana wanta e wan kamnu ba shannan sisu ba garti su akanu be ku godinni ne ore ma yan la kanu be ku aba garti su fi danne jira kunu wonni kuni kuni dibbe jira ma go galo ni tv bi ye fara hujani ra hojjata ma kun girbo jira ma erbe holati awatin duri kanati bito mesha akana akan tun jala nya na ka woni ta ka jala mballe sine aske sa hidanne kanna kun orfo ana itirafannu kun orobo cidadna no akara kabanne ana tibumne cidandemna kuni gullo jerama eddora ala yodi emnu bakasani kamne gullo kala micira ko ande ko fa bacoti gore akara hidanne akara anani wali kabanne eddo barbanne yo finde wan takanta u kuni le ci jo jerama ci dabal bala ci ratikati kadanna kana iti elmanna elem tu iti elmanu kuni gucuma un usi saati turi sabare la fabate jeramti itunani kun killa cidati kun borati jerama tarika woi tarika borati tun borati la mawanta tefi abba manati abba manai wa rafiati mana akasit wal bira achi dakani wa rafani borati jalala jeramti tajar tofi wal indra rafani kun gingil chamirani ti mirani gingil panna kundari dulo boka jerama kadulo dotora nufiya sodda nufiya dida timbani dari tibusani wolin obasani nori wolin kennani worri duri kuni gindo kuna curan kuni amma curan kuni korso ma wamba ye bakka garanna ma dukubetti bakka garanna ma cininetti wama wama korsata anama midameri le sukubani tarika wai hiddin kuni oromo tokko namni tokko yo yakka tokko ume yo bukena dintala na malle budate yo de bela mu nafse na malle har kam do tera ar hidda ke ti hiddi tanasi wage na basi je de hidda kana budate mar orom ti chayo da ke hiddi tanan so data ada orom hiddi kana wa so data ni kana wogatani yakasan irra gabusu danda a kuni afala dubarte ni de na daduri akara ti danne ri akka
asi gafan gurgurtu asi tenna yunu hiti kana zana gore akara shallalle yo akara hidanne gafan gurguralle himbelo nu achi asi le dubartin garai dati o jeran akasi danne halkan le masadi le mulla gara ke na sunyanne gafa morka isani danna un kana vakata un nakatto jerama nakatto abotin tenna fardaniti golo bojitin qalqala dammatin urifatti fu ilka arbati garu argajistani guwani anan ke naqab wa qabe nana ke naqab ulka arba kana jecha qabe na tikanta ne wan kana qanna urgaya kana sunkurta kana dadanin baffanna afanna majaye hirigatani matatti suqanna yeqo kana jalannu urgesa kashitoti nu bashannan sisa rabbi sisini tintidin urgaya kurille ka bas ambaffanno bito antuni bita te te yerani gaba abba na intala abba mana go e yo gurguru ka o gaba fuude abba mana bito tan etti godata gaba ni bito tan etti godate kai si fuude sun bida isati lamu yo dute le guma nyata yo jirate le bida ki yata bita na te te bito etti godade yeda fanni ba ya gan kamle ge siti bito turinde kun kana vakata woni bilbila fardati woni dagara ba kaira ma imbetani garu namu dagara ba kambene woti jirare wa ni bakakabus sankuro anan ke na wan qali chaji ma le qabu wan dib be ka bala qabu qali chi wa katinu wa mate na dagara kana ka wa qabu ka banne fu dannera sintu qaba kana le he to ada oromo gaven tara gurgurani le si tara sumani dugani gara qurqulle fatani abba mana sani erubu fi gafa umama ma fi dubartin te na taduri le o detu baka kitibatin kamre kinini fudatu wan kana he to kan tumte sabare hargumne akasi nunna yoru nenu bafti daima bare da denna ka qurqullunna qab qurqullunna shagga ka qab denna ya to tulde wa kar wa yaddi amma kara gratitti ko bontuni kobo jiramti worki diba kana ana amma akka kabene biyate nadi workin to ko fawanta e kana kala dibanne ko bata na caccasine diba hagara jarsa ke ne wali ana yo unanneni wanta kana zana kone tin luka esa akana addan caccasine kina isa yo nyanne kana haga mi cirrati hinyanna rakko qabu anani unatani inna man bele su caccasa jerani akana tikuno akana nyatani akana fudani akana woli kenani nyatani manira jita man mirani ra hojjata ma qabadi ra le garbu ra le hojjata mu hin dandara dan sukuma ma ku worki biyate nati ko fa dani tarika ila gulo yuwara namu gadin cabu akana kuno kana ko moqa ke sakenni akara yo nyate so da du fe to la du fe abba fe du fe wa miran barbachi su kana gone kenina kuni mi cirra yerama micirada garbura ujetama caccapsani inille garbura ujetama kana kana nyanne kuno kana woli kenine ko wolga basen diggise e bali cida gora fecha isa tokko fa micirra kana bakata etti gota ta etu ajjesa durivi namni sa ajjese bada sabaye itti qalani hin sorani e bali gere sa ajjese gare ajjani ka bajja ba ye qaba shore da wata machalla gora ta mara cho gora ta ka kana ajjese bada sabaye qaba inille wan bine sa dada e wan bine santane wa argamni awani argamni wate dungicha ga gura jerama mu kana ni sodatu le gicha kana ni korani damma baba tani dunguchu magombo jerama dunguchu magombo ti jirande ra kun dandani itille ma kyon dandani kana ka fata kun okole jerama okole damma ti toye kana okole damma toye kana ni sirban to okole kana ullotu kana ma kana ta e kabella asifidalle jirra kuni mi cirro marajo kuni ka ajjese ka mirga qabutu kokke godata dirti akkasi senagate boodate machallati godate ittin boona kunille girja jedhama girja duri hawwatin te nagafa gurgurani ta girjan qabne fuudani dubarti duri kana akkasi deebisani akkasi gurgurani baka nille kana godate gammada fuude galataane abashannan anjelina kunille sumata e forora kana kuno isa kana akkana kunille kana ta'a kun bukke urgo jedhani dubartin duri shitto ibsatto buqqo wanna garagara tumte asi buufatte asi keessa buufte dhadha akkana tutte orga kana bisitti fidi shitto suudanille akkasitti urgooftu abbaa manaalleen jaalata kana waa isin kan ibsattu kunanfalaa gadaa jedhama gaafa cidha gadaa godhanna akkana kunillee kana fakkaata kun as hidhanna akkuma darbata garaati inni darbata adda darbata garraan gaggodhanna isa asi garaanidhanna kunbuudaa jedhama haadhatiyya
buda kuni balaka farda fardi dula balaka kurfe se khairani dula ni gorata ka fudun gorata dula ki ya rabbi tulfe se fardi dula balaka kurfe se khajara tukunu isafana kuni buda gaba entara gurgurani zanagatani hati ebalu buda angurgurte buke angurgurte ebalu wori ebalu buda angurgurte ilme ebalu buda fure ani buda jechi isafana buda tun madira hojetame me buda kuni isuma kan arra hojetame buusho kuni buda kun buusho hori wanta evi bashannan sisufi gurrafi wa ini qabe nadata evi todani wor abba qabe nati todata ture kuni qolon turi olonturi maqaari si tokko tanuman tana udu tokko taatu maali fayyaddi si yojette olotu qolo udu taatu yu olo hawata hawatin duri hinga jasti dibesa itidani uwa jette ga jasti dilbate jawatti wada ja jawatti e kana marame jawatti kana kuno yo jawat zero yo si jawatte akasitti haati ya naman cinqini san cinqini abba ki ya moti ki arani jari ufisani kana fudate da imam matani wor bawwa fatu wati tu abba manas ulle du satu bolo tara golka khatari kolo jari ti kolo addati kolo tanan to kontane tu kolo addat kolo jari jari ka nera tara jari akas ka kata tu tan wa ai ka wa kan nun de tani tu fulo fartati fulo farti sangan ka goratu kunide lugama farta gota farta gota afan ke sakamani be tani ga kali qabani farta gota ti nakana yabatani ni abet abet ka dolenja kana ba sa wiyar tani betani wannu qabnu wa ko kosa ka ya rabbi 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 kando le cha kana le cha ka godina kami ditto am argamatu injiru mire o gummas barum sa jalan ada wa kamu fa anan ko kosa wannu ko wa amata kami ta udanda ka ya choke nanu qaba wa kana ka do kana ju ka ya choke nafu nu qaba se ra qabesa kana qabet kana ka do le cha kabara kami kabara kundo tariani tu ta udan acci wata udan da mo bule akkana sana gore ogumma kamnu jala la ada anan ke na waka bu kayanne adan gande jiranu kaba gara to ma kuri abba gi ya bafti bafti ka waraji ma be ta be ta aske sabar ke nin jirte wo hamara jira in wa yu lo masgida ke ne bo bile ti galu dan da ti dalu dan da wa ki jiban tare be kafti arbite bogar e ran je sama kafti e lan le ni kajan isafana fakata kunille kun feuma abari ya kawar in fa fi an wo ma war mar qoda kan le gafin tala gurgur mi dal le qoda kan le gafin tala gurgur qal qala golo de bimle mana sana gore farda yo hine fin kilu le ranji kana fi annane ni bi afarda lu ga ma ga me go me kana fakata kun qorani gilasi kana ti yo fi ani akati wodi ran san jala kan tala ran kani akati ya batan garu shinu ma betani wa walla la bi miti kun bar mane abba manaler ta udanda meshan faya da jira ka kondala jira ka gada jira akasuma fayi farda jira kalloni jira isan kan nin dokko tokko ni fsudan dinaka farda rajal kamna malif fardi qabenyi sarka hammayuma konkolata kon dumne qabenyi gudda oromon gafa gaila gafa lola humni sarbe alagan oromo sarbu tindemu isan kun nin mesha tokko tokko jira inni kun hudde lai dama gaditti koran dubaran kora isakana kora duba kanarran duba istigone udella farda dege farda tingodamu inni kun ammo qome dama akka udellan gadjiru koran lutubate fardan himbune qaba boba farda yalatti inni kun fulo yedama fulon sera qabdi fardi fulo qabu sera gutu qaba fulo fardati daginda fardati inni kun ashant kitabe ukan gamme yenna morma fardati raggone akka toru akka bareduf kenna inni kun fardi farda sanga qaba urmo farda sanga yabata farda sangan murafista ya bis gaila gafu urmo kama qarwomni amaya kongulat nune isan fuda gaila ti isan horata bulti gafu horatun farda gota yabatani kan fudus dubartifis farda fani farda kun ko mesha sa kana gutate dema kulluga ma farda sun guratu danda la fanna madau danda isatu qaba farda kana madalchisa suta ofa itinde mani inni kun ammo gonfa jedama akko be kam oromo qaroomin isa ke sat adda kai oromo kan qaroome miti turumar rai umman oromo dalo tumarra qabenya qaba qabenya lonis qaba kan dubarti qaroomni uffata hamma yaadu dumne har kuma fi jira ogeyin hojjetu jira gonfa kana data gonfa kana wakko surret maratu jeccho
sabata qaba saqin amma yaadu nuune sagudatu dablatan ammo wocu qaba wocun kun qola qaba qolli namni humnas qam daddaban akka kutaati gote ka ufatu qaba inni kun wocu kana ufatani qaroomni hammayya dunumne kana faydama toni inni kun ammo akko bekam oromoni sera oromo ke satti sinna gada ke satti sera qaba wonni hundi safu qaba adeem sa qaba kun halange sera oromo ke satti oromon naman dana findem mali jenna sera qaba jil basa qaba ho ka bukku qaba qora qaba murti che qaba kanaf halangeen tun sera gudda qabdi sera murti qabdi isin murtiin ba isin labsiin ba isin akuma dubartin sin qefitin mirga fis ka bachif to mirgi sarbam akasuma so horal ni cham lodu rom ni cham yo bonni hamate yo akasuma lolli hamate sin qefate dubartin nem to ko che follu abban fede anga fa dubartin wan kenu hormon akasuma gafa falaf galla gabani irre fatani halange fi qabate deema halange tun murti qabdi mura qabdi sera sa qabdi nam seer halange dursun jiru seer oromoti malif safu dikka ngo dati murti kam malif oromo kuta garagaratin qolqoda daballe daumma raballe rakayanga gadamo jid seera qaba seera kanan cabsu inni kun ammo fa dirati worana akobe kam tuk tokofa me fa afille farbachisa minagu ma fis farbachisa inni bira akobe kam jirenya wasu ma kesa woli buise jirachu danda lamma fa mo yero sin nagara gara cida jirachu danda itimba worana inama inqabata tasa alagano de mesha worana hamma yakunu dunjan isan le fratsa qabeny isas itine gata akasona irrefata fis bo qabate ba inni kun ammo logaa irama logaan kun akobe kam diin yoggu hammaate oromoon hinifa logaa kanatti qabe hinifa o aduun sirritti jiraat sirritti baa'ee ifa logaa kana qabe himmishisa akka humna addaa godhe alagaa diina ofirraa qabaan diina logaan baamna logaa kanatti qabe ofirraa baasaan kun ammoo asitti kan laaltan billoomni jira billoomni kun billa kolbaati billoomni kana kisattuu katti fayyadaman abbootiin gadaa namoonni gugurdoon beekamoon hin hidhatu asitti hidhatu sabbata qabaa gonfaa kana wajjiin sinya garagaraatiif inni kun kan irraa hojjetamu gogaa dhalli isaa kun gimbaa keessaa kun gogaa loonii irraa hojjetamee midhaafamee kun sibiilaa inni kun ammoo as biraan kolbaadhama kolbaan kun gaafa loonii garaa keessaa bahee kan tolfamee midhaagamu tokkoffaan waatti leen fayyadamu murachuu ni fayyadama lammaffaa tasa jireenya hawaasummaa keessa walibbuun jira isaanis ofirraa olachuu ni danda'ama ittiin fayyadamanii inni biroo waan namatti tolu keessa seenna oromoo keessatti isin achi dura ibsitee turte qubeen kaadhimaa jira qubeen hammayyaa kan qubaa aduu hin dhumne qubeen kaadhimaa jira kaadhimaa godhannaan dubartii intala takka kaadhimaa godhatte taanaan kennan seera oromoo kadhaan dhaqanii sinna oromoo keessa buttaan hin jiru seera oromootiin ala barmaatiinis hin kadhatanii intala tokko haadha abbaa'ee kadhatanii booda uummataan gaa ardaan gaa ta'a ee kennaniin booda kaadhimaa godhaniif gaafa kaadhimatan meeta kana qaba qubeen kaadhimaa sun meeta kana hoon qaban taate seeraan gaa ilaan guunni maaliif meetni kun meeka bokkuuti sinni gadaa sinni oromoo sinna beekamaan ta'eef maaliif kana godhanii seera fuudhaa heerumaa sinna bokkuu keessatti waan jiruuf hin tuqan hin ceelaan rifeensa mataan tuqan isiin haasofsiisan maaliif hoomanallee hin geenne heerumtee abbaa warraasillee hin geenne kabajamtu safu tunnaan murti seera oromooti. Raadajii bichaa itti buran seera oromootiin safu ee kennamtee gaa'ela kabajamtu jechuun gaafa maqaa nama tokkoo dhoofte siin tataa kennan taanaan gaafa horii sii kenne si bira ga'uu dhabuun kabajaa qabdi maaliin jennaan meeshaa fi kan qabdi qubee qabdi meetni kun waan si ajaa'ibaa sinna gadaa jechuun kan inni si tolu keessaa marsaa saddeet qaba waan si ajaa'ibaa sinni gadaa marsaa saddeet ka jedhan akka naanii miti uummanni oromoo kun waan hammatuumee waan qarooma ammayyaatiin dhufee miti marsaa saddeet qabaachuusaa tokko lama sadi afur shan ja'a torba saddeet qaba. Sirni gadaa beekaan feete jabaan feete hayyuun feete humna qabeessi feete dureessi feete sirna gadaa irratti maal mul'isaa kun marsaa saddeet hin gahu hin taru eenyuyyuu sirna ittiin walirraa ceesisu mataa ofii qaba kanaaf achiin booda gorsaa ta'ee seena malee hoggansi tokkoos kenname eenyutti seenuu hin danda'u gaafa kana maali gaafa namni gaa'ela gahe umuriin gahu malee gaa'ela hin gahu seera oromoo irratti sirna gadaa akka seena mul'isaa akeekatti gaa'ela keessallee seeneera sirni kun kanaaf. Meeta kana qabdennaa meeta bokkuu qabdi dubartii meeta bokkuu qabdi woyyoomtanii kabajjanii inni biraa fe'umaa qabaa durii qaroominni ammayyaa dur fardatti fe'ataa gaangeettis fe'ataa uummanni oromoo fe'umaa kana meeshaa garaagaraa ittiin deemu fe'ataa inni biraa ammoo kan meeshaa qonnaa fe'ata lafa sirraa hin qabnaa kun ammoo meeshaaleen achi ibsanii killa qabaa dibbees qabaaf keessaa
ciccos kaba kunnamo meshale faya di duri ufatani adamo finjaje be famale duri namni jaban namni be kaman gosni gota dufata warge mit ka ufatu gota dufata kunnamo sira si kaba te kunnamo botoya yadama botoya kuni sinna oromo kesat sinna oromo ba inan kabe kam sinna gadati fi sinna qalu ka yidamu tujira sinna oromo kesat worona sinna gada sinna hogansate ka gigesan horodan sirna qallu ke demmo bakabu afuraicha amanta bakabu anjecho mali horomun danga qabalachiyu worri sirna qallu kana ge satiratan kun worri sirna afura gogganan kun waqa kadatuf baraka kadatuf naga kadatuf lolli galwanda bokku satu folche dubarti oli folche sinqe folche bas ee akasumas hormane loni hodi qate qabeñi da finna hodi qate hin daban jirenya ge sat rabbi ke da hin kadata inna mo bani kadatani wori sinna kadatu kun le wori sinna qalu ka fura kun le gabbu majid wan branje himma ko akamara moni ke samagal romoni malkata mana tulle madak soba kun mali banam umri je wolet ambe ti gudda de wanjiru majid killa fese siti dese rabbiyo killa chonkan killa ambe sirada rabbiyo argite killa fese qabadde silelli facu dake siti dese rabbi ko mun qabu argite waqa malkan jirchit waqa tullun jedu ciico me taqabdi ciico nitan ciico me taqabdi nu kennite nu tinga birabir kana ma kenne ga burab namamit namdi sigan wanda sirawachu danda irgi sayro guya ke sat rabbe musikenna sitis ga bu ango abu kayennu nimran kana sinna kana ho irrefatu dem toromon hala kana buani hala kana namu kan dem namonni sinna romo kana sirtan ben hin qorannes oromo saatau qasabra saatau oromo umo ka sa ke sat hinemata ufikabata mali jinna guddifata qaba ilma gafa guddifate ilma kam iyo kalma fiti lala intalta miyo kan talfiti lala sira si ke nafi dabare ke nafi sin oromo ke sat ati sabakana asira duften je oromo ke sat safu sir oromo ke sat mali jinna namo namo nero amma gan kun himbe kan hubata sin jiran hubatu kan dandamu to kofa enyu ma ke ta udura oftate argamu lamma fa fidi qabachu gaf uftate argabte enyuma ke horatte sinna hanke guddisa ruft enyuma ke gabift kama du fulle barsift amma yero amat namoni sinna kana simben namoni ada kana simben ada wa hundaf ke sakab amanta qabaf ke sa science qabaf ke sa irefata qabaf ke sa kana hunda qabu sinna gada yalta mata wanta te darage samma ba e hubanna len qabu kun ammo namoni hubanna argatani manguddo ta jidara ha wotara argatan dirqama barachu qabani kanaam namoonni sinna oromo kanan beenne gara qeequtti deemani sinna oromo jala murreedubanna waaqa tokkotti gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaan jedha oromoon leemmoo galaatirraa dhoo kadhatu maaf jedhaa waaqa lakkoofsa dhiftee hin dandeettu guutu akka guutuutti laata.